يويا شما كم جرتو كبجم تو تا فرد تو تا كوبي اورميا تو يونيفور لغي اف جالي تو كومان بك جرتن داتي هوند كي سني فيا تو جيتشا ويا رالي اودي فنو ون نمبر سيسن مراسا اسنيف كبتي وان انت ياتي روف هانغا تومرا كوبي كاناتي لايكي في شيرا كن ملي سبسكرايب كوچون ماتي كينيا كتاتن كبجان سنين غا فتا بلبلكي سن رتي ايمو بيك سن غابني اوتو هاسوف تنيستي اوتو وليف بريسيتني بيكسيسني جيدو سيني اك اسنين جيكني كمبر باتنيوتي اپلیکیشنی ایمو بیکسین کمنی لینکی نسا کومنتی ویڈیو کنا کنجل کباجل وانجروف لینکی سنتکون ڈاونلوڈ گوتنی اتفاید مودن دیس چچا کپی ونگو یارا سنیف کبتین دیاتی بنا گتی نسا سنین دکو دولارا ایبتو پتے بنا کمی اکنی تے اببا مناشی دکوب ستے یرو ہندا دکدتی باتی دبرتی گرو ہسپیتالا تیتی بستو گلمے دنکسی سو رکن کامن وانتو تا دنکسی سو کرکتو dan isinif kabaddin da dirati hanga tumro kopi kanat nawali ni oturten odefanno kana daga rarati barattu garodi fanno kanat tungalin dura dubartin gabasa oduguya kalisa ke setti hojjechi stushe ajjeste milikufkate to anno policy jela olteti odefanno kinyi jal qaba waye buna ترني يوكين مو افان انغريفاتين لوا كوفي جدمدا افان رومي فاتين ترني جيتشي جدو مالكته ارغچوانين دنديف اماف افان امارفاتين كانين ارغدي جيتشي ترني جدو اني ستين فيدما ورين هي كسابيكتن كومنت جلتنا بريسا بونيكون سنين توكو يروارا دولارا يبتوكو كليرا بونكنا كيلو توكو نمني قبو بوني كيلو توكو مو دمفي سني يبتوكو يوتاي دولارا kuma kudan akka jechuuti dollara kuma kudan gara qarshii biyya keenyaa jiru jechiramu qarshii kuma dhibba shaniif kuma soddoma akka jechuuti gabaa gurraachaan yoo jechiramu immoo qarshii kuma dhibba tokko oli buna kiiloo tokko raati qarshii kuma dhibba tokko yeroo argamu namni buna xirinyii kana kuntaala tokko qabu salphaatti nama duromedha haa ta'uti garuu bunni xirinyii jedhamu kuni akkamittiin oomishama bineensi xiqqaan haga hadurree geessu luukaa yookiin immoo xirinyii dadamdu kuni buna kana nyaatti buna kana erga nyaatti wooda sirrittis waan hin bulleessineef duudaa masaa karaa sagaraashee baasti egaan warreen dhandhaman akka jedhanitti bunni karaa sagaraashee ba'u kuni mi'aayina dhandhama addaa dabalatee waan ba'uuf kan hin argamnedha hedduminaan biyya awustiraaliyaa keessa bineensi kuni jiraattus itti fayyadamasaa beekuu wallaaluurraatiin kan ka'e malee bosona biyya keenyaa keessallee bineensi kuni akka jiru namoonni ergaa kana gabaasan ni dubbatu buna kamiyyuu nyaattee keemikaala garaacha ishee keessa jiruun dhandhama buna kanaa kan jijjiirtu bineensa ajaa'ibaa warreen adii hojiitti ni beeku mitiiree manuma isaanii taa'anii bineensa kana horsiisanii buna kana nyaachisuun galii addaa arjuun itti fayyadamu gara odeeffannoo lammataatiin hin dabarsa waa'ee bultii yookiin immoo gaayilaan jiraachuu yeroo ka'u hedduun namaa uf jedhee kan keessa jiru afura baafata tokko tokko immoo sodaateema otoon fuudhiin yookiin immoo otoon heerumiin gaayilarraa fagaatee ta'a haa ta'uti garuu haati manaaf abbaa manaa kuni dhugaa jaalalaa yookiin immoo gaayilaa bifa kanaan seenaa jireenya isaaniirraa nuuf qoodu jechaan sin jaalladha siifan du'a jechuun baay'ee salphaadha sababiin isaa immoo kan dubbatu arrabadha sammuu fi onnee keenyatti fayyadamuun hin barbaachisu gochaatti jijjiiruun garuu baay'ee ulfaataadha dubartii umurii waggaa 32 hibaa kan jedhamtu haadha ijoollee 3 kan taate dhibee waggaa 6 dura abbaa manaashee mudateen miilli isaa socho'uu ni dadhaba guyyaa guyyaatiin gara hospitaalaatti deemuu fi yaalii isaa hordofuun dirqama waan ta'eef dubartiin ajaa'ibaa kun akka dubartii kanaa dhukkuba isaa argitee na hiiki jechuun yookiin immoo sababa uumtee jalaa milaqxee baddeen deemne jabaadhu anisii jira jettee humna dubartummaa isheetiin guyyaa guyyaatiin dugda isheetti baattee bifa suuraa argitanii kanaan gara hospitaalaatti deemti abbaan manaan ishee yeroo tokko anatti qaana'uu waan dandeessuuf na hiiki ani humna hin qabu jedhee yoo ishee kadhatus lakkii gonkumaa kana gochuu hin danda'u jettee sadiddiini namichi kunis akkana jedhee dubbata haati kiyya gadameessa ishee keessatti baatii sagalee qofa na baatte haati manaa kiyya garuu
waggaajaa guutuu dugda ishee irratti nabaatte jechuun miidiyaan addunyaa kanaa fuula isaanii gara isaan akka garagalchan taasisaniiru. Baay'ee nama ajaa'ibaa. Hundi keenyi jaalalas bultii keessas kan jirrus seenaa irraa barachuu qabnudha. Bara kana waliikuuf waggaa amma kana dhukkubsachuu miti galiin mana keessaa yoo hir'atu diigamuudhaaf bultiin socho'u gara hin qabu. Sadarkaa jaalalaatiin miidha yoo ta'e immoo dubartiin yookiin immoo dhiirri waa dhukkubsata yoo ta'e inni fayyaan dafee dhukkubsataa waliin hin jiraatu jedhee fala mataasaa dhaata. Dubartootaaf abbaa manaa akka dubartii kanaatti siin danda'u, dhiirotaaf haadha manaa akka dubartii kanaatti baattu, rakkina keessan waliin hanga dhumaatti siin jaallattu rabbi isiniif haa kennu. Odeeffannoon dhumarratti isiniif qabadheen dhiyaadhe galmee dinqisiisoo irratti kan galmaa'an abdii kan namaaf kennan gochaawwan dinqisiisoo kudhanidha. Tartiibaan wanta isiniif hin dubbisuuf qalbiidhaan dhaggeeffadha. Mana barumsaa sadarkaa lammaffaa Highcrest USA jedhamu keessatti argamuun ijoolleen lakkuu 24 waliigalaan 48 kutaa tokkotti baratu. Galmee dinqisiisoo addunyaa irratti galmaa'aniiru. Biyya Ingilizitti namni Russell Dawson jedhamu haati manaa isaa duutee waan baay'ee ishee jaallatuuf osoo namni hin beekin reeffashee guyyaa 6 hammatee mana keessa tureera. Lammiin Maleeziyaa Zuriinaa jedhamu altakkaatti dhiira 5 fi durba 4 teesseetti. Ijoollee baay'ee altakkaatti dhalatan ta'uun galmee dinqisiisoo irratti galmooftee jirti. Toomaas Edison yaalii yeroo 1000 ol booda bara 1879 yeroo jalqabaatiif ampuulii yookiin immoo ifaa elektrikaa mana keessatti fayyadamnu uumee addunyaaf gubaachee dukkana galgalaa keessaa gara ifaatti dabarseera. Nama addunyaa kana jijjiire ta'es galmee dinqisiisoo irratti galmaa'eera. Seenaa keessatti dureessi addunyaa kanaa haga ammaatti isa gitu kan isaan arganne Mansaa Muusaa nama jedhamudha. Qabeenyaan doolaara biiliyoona 400 horatee ture. Bara 1912 hanga 1337 biyya Maalii bulchaa ture. Dureessa addunyaa yeroo ammaa Elon Musk'tiin dachaa kan caaludha. Qurxummiin guddaan nyaataaf oolu galmee dinqisiisoo irratti galmaa'e ulfaatinaan kiloogiraama 118 fi dheerina meetira 2.2 qaba. Yaalii hedduutiin nama biyya Taayilaand Daavid Kent jedhamuun qabame. Kaarl Witte umrii waggaa 13 gosa barnootaa filoosoofiin digirii dooktareetaa yuunivarsiitii keessee barachuun dooktara umrii xiqqaa ta'uun galmee dinqisiisoon galmoofteetti. Otoo addaan kutiin namni tokko barnoota isaa baratee digirii dooktareetaa ga'uuf barnootaan qofa yoo xiqqaate waggaa 20 turuu qaba. Sanuu gadameessa haadha isaa keessaa akkuma bahetti yoo barnoota eegale jechuudha. Haa ta'uutii garuu kan dubartii kanaa sadarkaa dooktareetaa waggaa 13 ga'uun ishee baay'ee kan nama ajaa'ibsiisudha. Lammiin Taayilaand Supaatraa kan jedhamtu qaamni ishee hundi rifeensa yabbuu fi dheeraa kan uffate uffata uffachuun kan hin barbaachisne jedhamtee galmee dinqisiisoo irratti katabamtee jirti. Dubartiin biyya Zimbaabuwee Sibandaa jedhamtu hospitaala deemtee lakkuu ulfaa'u ishee mirkaneeffatteetti. Haa ta'uutii garuu ulfi ishee baatii 30 yookiin immoo 71 fi 24 ol turuun haga ammaatti dubartiin kun hin deenye. Kunis ajaa'iba jedhamtee ammumaan galmee dinqisiisoo irra teesseetti. Rabbi nagaadhaan ishee haayiku. Dubartiin biyya Chaayinaa Zhuu jedhamtu liqii doolaara 3.7 kaffaluu dadhabdee of wallaalchistee nama biraa fakkaattee rakkoo kana ooluuf yaala baqaqsanii hodhuun fuula ishee pilaastikaan jijjiirtee miliquu yaalteetti. Haa ta'uutii garuu hin danda'amne. Kanarraa immoo rabbi nama abraaru liqeeffatanii fuula hojjechuu. Egaan jaalatamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24 qophiiwwan guyyaa irraatti akka bashannantan irraas akka barattan homaa shakkii tokko illee hin qabu. Qophii kanarratti yaada yoo qabdan komantii jalatti naaf qooda. Hagan sagalee kana waraabaa jirutti sabiskiraayibiin keenyi 100,000 galuuf nama 43 qofatu naafe. Warri sabiskiraayibiin goone dafaatii waliin haa gammannu jechaa hanga yoonaatti yeroo keessan naaf kennitanii dhaggeeffachaa turuu keessaniitiif guddaa galatooma. Appilikeeshinii Imoo beeksisa hin qabne yoo barbaaddan liinkiin isaa komantii viidiyoo kanaa kan jalqabaa jala jira. Ammuma liinkii sana tuquun daawunlood gootanii itti fayyadamuu dandeessu. Qophii gara biraatiin hanga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii.